kee suuraa jaraa guuree, wallaahi billaahi, haadha abbaa kan kee suuraa jaraa guuree asirra galabbata. Kunoo asiliin hundi dhufee miti. Mucaan kun jechu dhufee yookaan dhiifama nan gaafan yookaan giiftii achi kenne yoo nan kafalle, wallaahi hin dhiisu. Asilii sitti himaan, wallaahi hin dhiisu. Raami, dhageeffadhu. Takkaa mana Giiftii miti bar. Asiliitu mana asilii Ramza baqaa cufatu jedhee ganda buusa malee asiliin nan darbu. Asilii hunda share godhee. Ramza, inni biran turre bar, wallahi inni biran turre, warabbal kaaba. Inni biran turre wallahi. Abbaa fedhe Isaa haa miti ta'u, bar ila abbaa sijjammar. Abdallaa kana maan taane, wallaahi an lubbuu na baasan malee kibirii kiyya irratti abbaa fedhen hin tawadaddaru. Naatu libdaa. Eebi nama No, gaarii inni ta'ee biran turre nama bar. harree salu ta'ee, aslii dhageeffadhu, abbaa fedhe nama gaarii ta'ee harree dhaabee magaalaa keessa yoo sale ani dantaa isaan qabu sitti hima. Mana isaatitti akkamin namni na arrabsa? Guyyaa geema isaa yaadee dhagaya. Nde maal jechuudha? Nde maa? Kabajaa qaba koo. Ramzaa konkicha maal taate? Dhageeffadhu, sitti himaa doktor, wallaahi billaahi haga eda aare waan nama keessa jiruuf live seenuu dide. Tokkoffaa, mana mucaa kanaa yoo ani join godhu nama I think nama dhibbaa fi wayi keessa jala jira. Nama 200 wayi moo nama dhibbaaf wayi jala jira. Mucaan kun garaana nyaatee os seenee 20,000 irraa fuudhee 50,000 ofirra qabee, osoo nama muuziqaa cufsiisee ka keessa tennee ijoollee wajjin taanee qamaa'u jirru, ijoollee hunda muuziqaa cufsiisee tap tap gosee fi copy link kuma meeqa galchee fi 50,000 tap tapii galchee fi biraa deeme jechuudha. Karaa deemaa jira jedhanii mana galeetiin hin dhufa. Kazzaan mucaan sagaleen tokko marraa lammataa kan dhufu, "Ara bannaati gadi bu'u," jedheetiin na darbee nan arrabsu seeta. Mana mucaa akkamiin namni na arrabsa? Akkam? Maaf? Bakka raamsa si barbaannu gabbuu yoo naan jedhan bu'akko. Amana dhagaye ka ani yoo namni wal arrabsu namarree namarraan kadhu laalullee jedhi ka. Amma akkatti maaseta seentaa mucaa si arrabse bakka biraatitti eeggadhu, ogumaa baafadhu jedhi. Eebin immoo miskiina, nama waa'ee live illee beeku miti, nama waan kana hundaa quba qabullee miti. Yeroo sanillee anuu karaa deemaa ture, silkii natti hin tolle. Asii an share si godhe moo share sitti hin Dhaggeeffadhu goone? ka dhagaye. Share si godhe moo sitti hin goone? Goote, dhaggeeffadhu ka. Inna. Isaa yaade ko. Dhumarra dhufee, inni dhumarra dhufee gize taphni eegalamu dhufa. Namni gaafa geemii kana sii galee ammallee nama muuxannoo waa'ee live kana qabu miti, eenyu eenyuun arrabsellee nama beekuu miti. Wallahi mucaan nama miskiin, ani waan itti dhiyeennan keessallee hin beekuu fi dhiisi. Yoo atuu kayriin qabdu, yoo akka carraa kayrii yoo rabbiin biraa qabaatte achitti jalaa baddi. Wallahi dhiisi, akka kanuma sin jedhe, mucalleen garaana nyaatee miti, nama shirallee qabuumi, nama waa'ee miidiyaallee beekuu miti, just normal ima akkanumatti takkittii tana irra tarii kaachiraatti arrabse, karaa biraatiin gadoo irraa baafatta. Yoo rabbi laafise abbaatti arrabsellee ani hin beeku. Garuu eebiin miskiina, dhiisi, suuraaf duraa kaasee jirti si kadhee har'a kunoo yeroo jalqabaati dhiifama. Yoo inni sitti balleessellee anuu bakka eebii bu'ee kunoo dhiifama siin jedhe doktorri guddaan. Screenshot irraa godhi Ana akkasuma. bannaa kombo. Doktora dhiifama na gaafatetti xiqqaa ta'e ta'uu maa sodaatte siin jedhe, dhiifama kunoo bakka isaa bu'e. No, wallaahi laazim ina kunoo kana mucaan naan rabsa islaam. Mucaa kana. An abbaa manaallee mucaa kana si'a. Bar waluun beeynu. Mucaan naan rabse kana. Walaa kaloomo. Ani maaliif beeka? Waan takka wanni isa waa'ee majaraatu hin beeku bara. Inuma hin beeku, waluun beeku, garuu garaana nyaatee dhaqe. Dhiifama bakka. Kun ijaarsa biiftuuti rakkate, bakka isaa suuraa biiftuu gad deebisi. Wallaahi laazim aara rakkoo qabu doktor. Wallaahi laazim ani jechuun keessan illee barbarreessee fi laalee callise, lakkaa inni akka isan ta'in achirraa arge abbama na awwazaaggabe. Abbaan mana kanaa eenyu? Mucaa kana ta'aa fi qaama awwalaa kana ta'aa addaan naa ba'uu dide. Kazaan inde akka ani koo ifaa afaan saniin koo mirqaana dhiisee wanni akkasii iyyeef ilma Oromooti. Tokkoffaa giiftara asii hin beektu. Nama level 34 qabu kana namni dhibbiif wayyoo jala taa'ee tap tapii gochuufi dide. An haga humna qabuutiin ani namni na hordofaa miti. Fakkeenyaaf akka amma si faana namni yaa'u kanatti an na faana yaa'u, ati famous guddaadha, namni si faana yaa'a. Si faana yaa'ee dhufa yoo ati dhufte. Haga humna kiyyaatitti waan sillee jaaladhu, sillee kabaju, sirra share godhee fi argus arguu baattus ati ima dhufta osoo anillee share godhuu baadhe, waan wal beeytaniif. Garuu yeroodhaan akka dhuftee namni ol ka'uuf jedhee sirra share godhe. Mucaan haga an kana hunda haasa'u, "Dhiiroo, mucaan kun ilma Oromooti, boochiftuun booyan argattu hunda," jedhee mammaakee dhuga dhuga naan jedhe namni hundi. Wallaahi lazim qaanyawee yeroo achi mana sanii na darbee mucaan naan rabsu qaanyawee ardii seenuu dhabe, haga san hunda akkami ifaajee. Asto manuma asilii feemasa guddaa san iyyuu dhiiroo gaafa haadha faaxee hunda Raamza bakkee kana gannu furii ganna buusan nama 100,000 meeqa san irratti asili. Gaafa ibsishaan taphatu nam 30,000rraa tap tap godhee fi kabajaan gabbu hinaan jedha. Nama 150rra yoo namni darbee na arrabsu ayidabbirim asili rabbi jedhe. Hin dabbara koo asili. Waan nu dabbareefuu dhiifama si gaafannee mee Ramzaa keenya dhiifama si jennee. Thank you. Wallahi. Dhiifama. Habibi. Laa. Baay'ee aarte. Wallahi billahi hin coggaarre asi. Hin coggaarran akka eeda hin rafne. Shaaworii seenee hirribni na qaba. Kun haga Ijoolleen marra rafu. miskiina muuxannoo miidiyaan qabani normaalima dhufanii taphatan malee waa hoy hoymaan wal kakaasanii nama waa'ee miidiyaa irraa beekuu miti. Sorry eshi dhiifama. Baara bannaati doktor rakkoon qabu isinillee if achise dhiifama isinuu nu arguu kanaayyuu hin feene. Wallah isinuu nu arguu kanaa hin feene garuu gaa aguma miiraa taaneetiniin isinuu galatooma kabajama. Maa waan isin asirraa gootan hima agarra bakka hundatti harka na hidheetiniin uf hin xiqqeessinu jenneetuma gubbaarraa laalla malee wani nu jala taru hin jiru. Hin dhufta jechuun hin laalta userii laalta moo sila kallattiin garuu hin dhuftu si dhufu agarra. Kiyyumaan gubbaarraa laala userii qabu kiyyumaan laala garuu bakka hundatti harka yoo naqan ijoolleen hundi smartii miti nama xiqqoo bilchaata akka keetii kana yoo taate malee nama xiqqeessiti abboo hafuura nama kuttee gad nama darbitiisanii fi bakka kabajaa hin qabne seenuun gaarii miti. No. Durriyyeen marsa nama arrabsitu keessatti namooma qabdu jira amma takka teetti tun durriyyee namooma qabdu dhiisee dhiifti kunoo dhiifte rabbi badii ta'e hunda si haa dhiisu. La wallahi billahi an asli waan an namni Doktoricha fuudhee dibbaari malee manatti hin qarin malee hin tuqu nama waalaikum salaam wallahi billahi nama hin tuqu koo lafaa ka'ee. Sheemi. Doktora nama guddaa fuudhee deemanii dhugaa goote ati amma mangistii kiyya Ramzaa kiyya miira keessaa. Biiftuu meeqoo jaarsa isiiti jedhanii biiftuu an biiftuu maragata amma wili. Lamaanuu jaarsa isiiti ijoollee. Tokko jaarsa kasi har'a jaarsa guddaa eebi jaarsa xiqqaa jaarsa lama qabdi. La ilaha illallah. Doktor dhiifama naanaa jedhu jecha hamaa naan jedhe waan ta'eef. Ijoollee maatitu qulfii yaraa beeka mucaan kennan jettuun ati maa irraan dhoogin. No ani seeran osoo na gaafate yookaan fidiyyuu naan jedheen fidaa bara takka mana arge waan hin taane naan jedhamu dhiifama naanaa jedhu dura. Ol ka'ee dhiifama si haa gaafatu moo taa'ee si haa gaafatu. Wallahi alleen biiftuun garaa na nyaattee seeni jette Ramzaa. Laa dhiira waan ta'eef taa'eetuma gaafatu rakkoon qabu. Ramza akka achi si kijibifadhu biiftuu dhiifama gaafadhu yookiin profileii godhadhu. Ushaa durbittiitii yaa bar. Doktor waan isin jettan ani hin didu rakkoo takka yoo lafarrallee gangaladhu dhiifama gaafadha kan hin gaafadha. Ta'ii jilbeeffadhu dhiifama gaafadhu. Waan foonirratti murane osoo Biiftuu an bakka dhaga'u biiftuu bakka dhiifama wallahi aaree namu hunda arrabse koo roozii tanallee arrabse namu hunda arrabse. Garuu biiftuu sirriitti arrabsuu qabna bar mucaan dhiirsa isiiti. San jedhaa bara achi yeroo baay'ee achi jala deemtu warra Anuu gabbara nyaanne gubata qaba. Anuu gabbara nyaanne. Waan ati keessa hin jirre hundumaa bultiin sun hundi Bultii namaan diiginaa doktor namni bultii qabaachuu danda'a. Ani keessa hin jiru. Antiyyaa singiliidha bultii namaan diiginaa. Garam wal loltanii? Rabzaa konkaa maal taate jedhu. Kanaafuu inni hin danda'amu. Diinni kenna olaaluma. Agamitti heerumte ati? Yookaan jaartii maal asliitiin jettu agam sila hin jijjiirte akkamii dubbi? Yoo irratti Doktor wal loltan aslii. nama birootiin naan jetta Ramzaan amma deengedda jaartii doktoraadhaan argataa ture akkuma irraa kana. Wallahi Baadiyyoon akka maqaa akka jedheen doktora maqaa nan nyaatin no asli as jiraami. Maqaa aslii kaasee hin beeku. Maqaa aslii ani hin kaasu jemmare. Qoy akka jedhu. Hin kaasu. Ramzaan kumantiidhaan nuti rabbii hin qabnee dadhabne doktorri dhufnaan barachuma dhaabate. Laa ilaaha. Doktorri Doktorri afaan Oromootiin gurbaa gattaa jedhanii ati si jammar itti nama kakaafta malee yoom dhiisi jette sobiin. Wallahi doktor galatooma galatooma wallahi. Abboo harka osoo rabbi sodaadhu jedhu. Laa wallaahi aare ibanni eda faa aaree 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 akkuma ta'u dhabe nama baay'een jirra jedhe akkuma ta'u dhabe ima dhiisa. Ima dhiisa. Maanaan dawwalee maanaan dawwalee. Hamzaa barsi qofaa miti nuun nama hedduu buusaa turanii isaa miti wallahi inni bilbila biran turre. Walakaloo sanii nu hunda buusee moditara iyyuu nurraa fuudhe waan ta'eef ittiin aarrinu waan isan ta'iniif garuu odoo isa ta'e namni tokko waan ta'eef jechuudha. Guyyaa taphaa namarra laaluun sirrii miti dhugaa. Ani guyyaa taphaa namarra laalu miti. Guyyaa taphaa namarra laalu osoo hin taane tokkoffaa guyyaa taphaa moditara namarraa guurachuu qabdu. Nama siin taane nama namaa wal si dhabsiisu. Ofirra gochuu qabdu, ofirra fageessuu qabdu. Inni hiriyyaa isaa isaa bira jira bara inni bira jira. Amma bara osoo Amma nu gaafa tapha doktora nurraa fuudhanii garuu kadee nurraa fuudhaan hin calqisne. Dhageeffadhu biiftuu dhageeffadhu. Osoo ol seenee afaan hin cim jedhee taa'ee isa dhageeffadhe akkas viidiyoo hunda banadhee doktor kamirqaanu jiru. Jimaa kakamaa'u jiru kana guys, tap tap godha family, wow jedhe akka itti hamilee itti horee mucaan san hunda narraa guurattee hirkansi. Mallattoo TikTokii kana marraa meeqa guutee fabboo viral olaa ka'u jedhe. An amma sanuma naa kafalaa osoo jedhe bala walla sanumaayyuu osoo kafalaa jedhe. Biftu sanuu Ani kafala. san argeera 100 qoosii kaffala. 300 300 300 darbeera. Sii kafalle mucarraa callis. 300 kanuma sitti himaa. No 100 fedhu 100 300. 100 indee 500. Kun 500 kan darbe tokko. Obboleessa keeti ani ofii kiyya yaada sii kenne obboleessa keeti waan irraa kaffalatti hin jiru. Kaffalatti hin jiru. Ramza asirraa bareeda iyyoo ati biyya jijjiiratte. Biyya jijjiiradhe jaartii fuudhelle doktor namni jaartii yoon fuune hin fokkata jaartii fuunaan hin bareedama. Sirraa bareede bara abbo. Namni hundi akkasuma jedhama Alabbaa Abdallaa bareeduma kiyya kana argee na ugguree miti. Sila hidhee si tumaa ture viidiyoo wayii arge dhuguma moo muudii qabattan. Kunoo eebiin kana miti abbaan mana sanii. Abbaan fedhallee ta'u qaama dhiisi hin jenne eega dhiifte maal gootare. Doktora Dhiise bara amma dhiise. Waan akkasii kana. Abbaan Abdallaa akkoo asitti hoteela na hidhee na bira taree Mombaasatti badee bar doktor. Keeniyaa jirtaa maat? Keenyaa jira Nairobii jira. Yoom deemte? Garte? I think ji'a lakkoofsa ji'a waalaikum salaam. Maaltu bade maaltu gale? Amma dubbii maal goonaa roobsine oomuun galle feetuma harki keessan kalee irratti namni wal jala dogoggoree wal arrabsa yaada. Maa wal jala dogongoruun doktorinuma jira Ramzaa lammaffaa tokkoffaa namni illee yoo si buuse anin sa'aati sanitti ani iddoo isa irra hin jiru abbaan barbaade si buusuu danda'a. Atis gara biraatti fudhachuu hin qabdu lammaffaa deemtee har'a dammoo mana banatte. Innaa haadha bira maa genna obboleessa kiyya. Arrabni bira baay'ee hin jiru. Ana hojja akka barbaadde suuraa kee galabattee na raggaxa an dantaa irraa hin qabu. Raggaxa ana Si barreessine eebi keessaan. Naan barreessin. Dhaqi ilaali amma keessa gaseen. Akkana. Nde laaleetuman si barreessine naan barreessinedha. Ma message natu delete godhere yoo. Eho. No, wanno. Yoo baraaseen Wanta sun akkan. Eenyu barreesse? TikTokii nama guestii irra ture tokko irratti hin barreesse kan profile kee kaatee deemu. Abduu nama maal? Nama 100 kaate. Naarka wala wasa wala wasa gabdanii bari eebi. Saboonni caalee jiru dhiise eebi nurraa osoo itti dhufinu. Wal harkaa isaa hawwataa gabanii yoo isa harkaa wala dhahee jedhe maasii godhere. Manni eebi jedhu kun kan keeti moo kan keetii miti? Kaatamma ittiin haasa'u jirtu. Inna mana keetitti yoo namni nu awwaarradu gaafaan akkasitti viidiyoon bahee mirqaana hunda dhiiseetiin hin tap tap goosisee jedhu. Naa daante minaamin jedheetiin yoo namni ziqqi ganna godhu disrespect na godhu garaas hin nyaadhu Ramzan. An takkaa mana warra 100,000 ilaaluu irrattuyyuu disrespect nan godha. Wallahi kabajaa qabu hinaan jedhan. Habiibi ati garaa na nyaadhu. Ani isin buufne, namni biraa si buuse danda'uu qabdaati. Guyyaa kana kan dandeenye adda nama irra si taa'anu sirra. Maal danda'a? Nama ganna darbee ufiifuyyuu waan biraallee nan taasu, achillee ashmuuri na tuqu. Marraa lammataa mana kee dhufee akkoo mana nurra cuftee deemte. Mucaan commentiin na kolfaa ture kanaan rabse mana keetii. Akkasitti hin kolfine, akka haasofni hin barbaachifne. Obboleessa kiyya, dhiifama, darbeera, sorry siin jedhee gaccufe. Man an qabbaneessuuf hin barbaadu waan ta'eef haasa. Innillee akkasitti dubbatu hin barbaadu, atillee akkasitti dubbattu hin barbaadu. Ani isin lachiyyuu ija tokkoon. Bakka dhiisi, anamma si egaa akkana ta'ee si wanni sitti dubbadhuuf hin jiru. Anaaf inni immoo rakkoo hin qabu. Biyya jirtu wal barbaada. No. Wala kaloo ta'e, wala jinnii ta'e nama tokkos rakkoo hin qabu. Habibi, nama tokkos sababa kiyyaan deemtaa akka tuttu hin barbaadu. Yoo ati didde keessaan sii dhufu. Wal been nama iddoo jiru. Wallahi mana poolii jettu sanitti achitti natti kottu. Wallahi an kana fuula sanii mataa na dhodhoosan malee kabajaa kiyya irratti diriddiri hin beeku ani.